Volume. Yeroo takka oh ya ah oh tole ye aborarso ara obolayan kunin dinu gammachuu khayti dhufani guyyaa kan arkuudhaaf hedduu lafaatee bu'aa bahee hedduu akka dabarte gaafiin qabu maal sitti dhagahama akka nama tokkotti waa dubbachuudhaaf irra gammachuu addaatti nu dhagahame sanirraan haaliin tiyya na biratti argamtee akkasumas saayibboon tiyya na biratti argamu gammachuu tiyya dachaa naa guutu akkasii haalaan gaariidha bu'aa bahee keessa gaa yoo xiqqaatee waggaa 17 umrii teetirraa bara yartee barnootatti dabarsite kana keessa waa hedduu barattee barnoonni qalamaan baratan qofaa miti jiruuf jireenyi waa hedduu si barsiisee jira kanaaf amma dhaloonni hedduun kun waan sirraa baratu qaba hedduun yoo obboleessa kee haa ta'uu hiriyoota kee haa ta'uu ollaan hundinuu maal dhaamtaaf bu'aa bahee barumsaa sanirraa obsanii waa fidanii sanirratti obboleeyyan kiyyaa wanni hin dhaamu tokko irratti obsan dhaamaafi gufuu gufaata hedduus qunnamuu danda'a gufuu gufaata sana immoo ka jala dabartu yoo obsa qabaatte qofa namni obsa qabu immoo kaayyoo isaa galmaan akka wabjii guutuu irraa qaba sana ofuma irratti hin argeemu osoon obsa qabaachuu baadiyyaa irraas hin ga'u so walumaa galatti wanni hin dhaamuuf obsa akka qabaatan saayibillaanis immoo akkasumas kaayyoo akka qabaatan mul'atu akka qabaatan kaayyoo isaanii san galmaan gaachuudhaaf karoora baafatanii obsaan galmanii gaanii obsan dhaamaaf walumaa haalaan gaariidha obsii mataa jireenyaati addunyaa irratti obsii haalaan bareeda taate egaa abbaan kan kee jiruuf jireenya keessatti laffa'ee ilmi kiyya kun bakka hiriyaan isaa dhaabbatuu qaba jee laffaatii hedduu dabree as ga'e gammachuu tanaaf isaaf maal dhaamtaaf yookaan immoo jecha ittiin isa galatoomfattu waa dubbachuudhaaf abbaa kiyyaa jecha kana jee kan isa galatoomfadhuun hin qabu wanni hawwu wanni guddaan hawwu umriin dheeressee macaa kiyya kana ta'u qofa wanni biraa wanni hawwu takka maashaallah hedduu galatoomii abbaan kee ni gammadee fakkaataa gammachuutti isa butee ammaaf yaadallee irraan fuunu yaada isaa akkanumatti hubannaa fi maaltu si dhagaamee miira kanaa kana sitti fide abbaraarso maaltu si dhagaamee miira kanaa kana sitti fide gammachuurraaye gammachuu hagaran jamnee natti dhagahame hayyee lubbuudha jiraadde sadarkaa sana ijoolleen gahuudha gammachuu guddaan natti dhagahame maashaallah hedduu galatoomi kana caalallee ati waa isa qofaa miti nama hedduu biraa galatallee qabdaa yoo akka fakkeenya fudhanne anaawu akka abbaa taatee bakka abbaa buutee na barsiiftee bakka saniin nageesse hedduu galata cimaadha na biraa illee qabdaa jechuudha waggaa akkasitti barattoota eebbiftee ilmaan kan kee bakkaan geessa kana namoota biraatiif yoo maal dhaamtaaf amma gaa ijoolleen talduubatti haftee jirtu fakkeenya isarraa fudhattee anillee jabaadhee waan hin qaroo taate sadarkaan amma araasurra gahee haadharra nan gahee muurannoodha fi abdii qabaachuudhaan qo'annoo isaanii jabaatanii sadarkaa inni gatan akka ga'aniin dhaamsa dabarsaaf. Maashaallah atilleen umrii nuu dheeradhu hamtuun siin harkinii akkasumatti gammachuu fi xabaatu rabbi siifaa godhu siin jenna galatoomii hiriyaan firaa fi aaliin obboleeyyan maatiin hundinuu akkasitti heddummaatanii gartee gammachuu san teessee wajjin qoodachaa jiranii amma gara sagantaa keekii muruutti deemanii obboleeyyan kee kun ilmaan adaadaa ta'eetii
haala akkanaa kanaan hiriyaa keetii gad akka hin taane jedhanii haala bareedaadhaan qophii bareedaa kana laaqanarraa kaa'anii hanga ilaa sadarkaa keekitti illee qopheessanii isaanii yoo jecha ittiin galatoonfatu ni qabdaa? Isaan jechuun maatii isa lammaffaadha. Isin hundinuu barattanii as geessanii gibbii teeshinii beektanii yeroo teeshinii nu qabe bakki nutti dhufee obbaafadhu asii. Isaan akka maatii isa lammaffatti ilaala. Hedduu galatoomaa hin jaanii qophii kana ispoonsara ta'anii sadarkaa kanatti qophiin nu akka miidhagdu ispoonsara ta'uu isaanii hedduun galatoomfadha. Hedduu aanaa galatoomanii waan biraa. Amilee hin jirtu? Galatoomaa isiniin jenna. Amma gaa gara kallattumaan gara keekii murutti seennaa. Achumaan gartee hiriyoonni firaa fi aalii maddii dhaabbachuu barbaadan hundinuu maddii jiraadhaadha. Isin afeerree jira. Egaa amma kallattumaan gara keekii muruutti deemnaa. Hiriyoonni firaa fi aalii hundinuu dhaamsa qabdaniif ni dhaamsitanii gammadaa hundinuu. Harka. Hundumtii keessanii. Gammachuu keessanii kongiraa Baabi tapadu baay'ee Babiye, tabadu. Yang tabadu. Yang tabadu sana, hadis. Tabadu sana. Dakka, tabad. Cek kamera dulu kak. Baga gammadani maa calliftan si bocarra baga gammadani Mashallah. Cinta sama kameraman untuk tak ada berfoto. Sen. Masuk. Injiru guyyaan akka har'aa akka bareedu kun hin deebi'u guyyaa dhaloota lammaffaati akka nama haaraa dhalateeti
gammachuun guddaan nu dhagaamee jira. Yaa